Daawwattoota keenya akkam jirtu. Kun qophii malkaa aartiiti. Qophiin malkaa aartii jalqabee jira. Qophii kanaan aartiin hogbarruu Oromoo xiyyeeffannaa marii keenyatti amma dhuma sagantaa keenyatti akka nu faana turtan gamanumaan isin affeera. Keessummaa qabna. Keessummaan keenya Fedhasaa Taaddasaa jedhama. Yuunivarsiitii Wallaggaatti barsiisaa afaan Oromooti. Afaan hogbarruu fi fookularii Oromootiin maastarsii yookiin digirii lammaffaa qaba. Yeroo ammaa immoo Yuunivarsiitii Finfinneetti barataa PhD'ti. Kaadhimamaa digirii sadaffaati. Waliigala dagaagina afaan Oromootiif yookiin hogbarruu keessatti akka hayyuu tokkootitti ogummaa isaatiin tajaajila kennaatiin kan jiru. Kitaabilee afaan Oromoo 5 barreessee hawaasa biraan gahee jira. Muuxannoowwan gaggaarii ogummaa barsiisummaa akkasumas ogbarruu Oromoo irratti qabu nu qooduudhaaf istuudiyoo keenyatti argamee jira. Anaa dhufu Fedhasa. Anaan. Baga nagayaan dhufte. Baga nagayaan dhufte. Egaa afaan Oromoo guddatee sadarkaa kana gahee jira. Atis barumsa kee digirii jalqabaa, digirii lammaffaa, sadaffaarree kanumaan barachaa kan jirtu. Guddinni afaan Oromoo sadarkaa kana gahuu saamee akkamitti ilaalta? Egaa afaan Oromoo rakkoo adda addaa keessa darbee iddoo amma jiru kana ga'e erguma afaan kun afaan barreeffamaa ta'e afaan barnootaa ta'e as nutis warra dhaloota qubeeti warra afaanuma kanatti guddatedha. Egaa yeroo digirii keenya jalqabnullee nuti seera barachuu kana barachuu jenneeti yuunivarsiitii kan galle yeroodhaan nu garuu folklooriin Oromoo afaan Oromootiin banameera yeroo nuun jedhame yuunivarsiitii Jimmaatti namoota baay'ee taanee gara sanatti deebinee barumsa sana jalqabne. Egaa adeemsa sana keessatti wanti ilaalu inni ogbarruun Oromoos kan ittiin barreeffamu afaan kana, ijoolleen kan ittiin baratan afaan kana, afaanni kun digirii banate, digirii lammaffaa banate, digirii sadaffaallee kun yuunivarsiitiin lama, yuunivarsiitii Wallaggaa fi yuunivarsiitiin Finfinnee jalqabanii jiru. Yuunivarsiitiin Wallaggaa bara kana digirii dookteriitii sadaffaadhaan PhD'dhaan ijoollee 3-4 eebbisiisa. Kanaaf hojii guddaan hojjetameera. Ani karaa barnootaatiin afaan Oromoo akka guddatettan ilaala. Baay'ee gaariidha. Egaa afaan Oromoo namoota akka keessanii kana uummatee jira waan ta'eef daandii guddinaatti irra akka jirudha. Marii keenyanis ilaalaa kan jirru qabatamaanis wanti jiru sana. Mee hogbarruun maali mee hiika isaatirraa kaanu keessattuu kan Oromoodha? Egaa ogbarruun hojii kalaqa sammuu barreeffamaan yookaan afaaniin dhiyaatudha. Jechuma isaatti achi deebinee yoo ilaalle jechi ogbarruu jedhu xiqqoo isa afaan Oromoo keessatti hiiknu kanaan tarii walirraa fagaachuu danda'a. Sababni isaa jecha literature jedhu afaan Ingilizii sanarraa yeroo hiikamu jechi literature jedhu kun immoo duuba isaa yoo ilaalle tartiiba qubee yookaan alphabet of letter kan jedhu irraati kan dhufe suni waa qubeedhaan toora galchanii barreessuu akka jechuu of keessaa qaba. Sun maal fidee ogbarruun wanta barreeffamudha yaada jedhutti namoonni akka hiikan godhe warri ogbarruu kana gara saayinsiitti fidanis ilaalcha kana yookaan approachii kana qabataniiti kan deemaa turanii. Booda garuu keessuma ogbarruu kana Afrikaa yoo ilaalle kan afaaniin dubbatamudha. Kan barreeffamaan jiru caalaa jechuudha wanti beekamu. Yeroo dheeraadhaaf afoolli utoo ogbarruutti hin barreeffamin hin dabalamin haa turu malee dhiibbaadhuma alaatiin booda okoppiyuu kan jedhamu qorannoo hojjetee akkasuma Feneegaan dursitee kan Afrikaa irratti hojjetteetu ogbarruun afaaniin himamu jira yaanni jedhu suni fudhatama argate. Yeroo dhiyoo as egaa ogbarruun akkamitti hiikame sana keessa galee yoon dubbachuu baadhee hundayyuu ogbarruu waan
kalaqa sammuu ta'e afaaniin himamuu fi waraqaa irratti barreeffamee warra dubbisaniif dhiyaatu akka ta'e kaasumaa fi egaa gama hiika isaatii yeroo laallu ogbarruun waan lamman sanayyuu of keessatti hammata jechuudha. Achi keessatti kan ogbarruu Oromoodhaa yoo laallu mee akkamitti madaalama? Fakkeenyaaf kan biyyootan tokko tokko ogbarruu isaanii yoo laallu barreeffamaan haalli inni itti dhalootatti darbaa dhufee jira. Kan Oromoo immoo afaan ifaanii dhalootatti darbaa kanas ga'e. Kana mee akkamitti ilaalla? Egaa amma dura akkuma kaasuuf yaale ogbarruun afoolaa erga gara ogbarruutti saayinsii ogbarruutti dabalame booda Afrikaanis akka inni kalaqa qabutti amaname. Dura Afrikaan kalaqa hin qabu jedhamaa kan tureef waan barreeffame waan hin jirree fi lakkii wanti sammuudhaan qophaa'ee dhiyaatu kunillee bifa kalaqaa of keessaa qabaa inumaayyuu bareedinaan hunda caala waan ta'eef yaadni jedhu sun erga fudhatame booda gara qorannoo kan ogbarruu Oromootti immoo dhufame jechuudha. Yeroo waa'een ogbarruu Oromoo ka'u wanti nuyi yaadannu dambalii yookaan galaana afoolaati jechuudha. Galaana afoolaa keessaa waa hedduutu jira. Hawaasi keenya afaaniin seenaa uumee seenaa kalaqee waliif seenessaa ture. Jechoota gaggabaaboo jechoota baay'ee yaaddanii amma bira ga'uu hin dandeenyetti hiiki isaallee amma namatti ulfaatutti waan ta'u kalaqee ittiin dhaloota barsiisaa ture. Daa'imman reefuu lafaa ka'an akkamitti naannoo isaanii akka isaan baruu danda'an, akkamitti jiruuf jireenya hawaasummaatti madaqanii akka jiraachuu danda'an, akkamitti addunyaa kanaan akka wal baran falaasama adda addaa argaa dhageettii adda addaa qopheessee uummanni dhiyeessaa ture walii fi inni egaa afoolaa kan isin ajaa'ibu wanni baay'ee nama dhibu sammuudhaan yaadatanii himu. Amma nuti kitaaba kana dubbisnee yaada isaa dubbanna malee irra deebinee dhuma tooraan seenessuu hin dandeenyu. Isaan garuu tooraan seenessanii waliif dabarsu. Kanaaf ogbarruun Oromoo harka 100 keessaa 99.9 yookaan 8 kan jennu ogbarruu afoolaati jechuudha. Ogbarruu afoolaati afaan ifaanii dhalootatti darbaa kan dhufe amma immoo haala mijaawaa argatee afaan Oromoo afaan hojii afaan barnootaa afaan saayinsii fi teekinooloojii afaan miidiyaa argatee as immoo carraa barreeffamaa argatee kanaaf barreeffamaanis afoolanis dhalootatti haalli itti darbu uumamaa jira jechuudha. Baay'ee gaariidha. Mee kan biraa egaa ogbarruun bal'aadha. Bu'uuraalee ogbarruu Oromoo kan jedhus laaleen ture kan siin barreeffame achi keessatti ulaagaalee ogbarruu guutuu qabu 2 jedhamee kan barreeffamee jira haala saayinsii isaatiin miidhagummaa fi kalaqummaa. Mee isaan kana gabaabsinee ilaallu. Miidhagummaa hoo jennu maal jechuu keenya? Kalaqummaa hoo jennu immoo mee maal nu ibsa? Amma miidhagummaan waan tokko halluu dibuudha. Mana yeroo ijaartanii mana ijaarame sana halluun adda addaa yoo ittiin dibamu ta'e akkuma jirutti taatee hin fokkisa. Manni ijaarame sun garuu kalaqameera, uumameera bareechuudha. Dursa kalaqatu jira. Kalaqa jechuun maa inni waan duraan jiru, waan duraanii hawaasa keessa jiru, waan namni beekurraa ka'anii uumuun hin danda'ama. Beekumsa haaraa immoo fiduun hin danda'ama. Tarii beekumsa haaraa fiduun sun gara falaasamaatti geessu mala dhugaa duraan hawaasa keessa jirurraa ijaaramee dhufuu danda'a. Ogbarruu waan lamman kana qaba. Yookaan falaasama qaba. Falaasamni sunis dhugaa irratti hundaa'a. Yookaan immoo dhugaa hawaasa keessa jiru san rakkoo hawaasa keessa jiru san irratti hundaa'ee kalaqa. Egaa kalaqa jechuun maa inni wanta sana qabatamaa yoo dhaqame iddoo jedhame sanatti hin argamu. Wanni sun akka jiruun akka jedhame sanaan iddoo sanaan argamu. Garuu dhugaan sun immoo hawaasa keessa jira. Maal yookaan maqaa jijjiirame yookaan bakka jijjiirame. Kanaaf maal jedhu maali kunoo isanii waan akkasiin irratti raawwatamedha jedhanii namoonni rakkoo sana keessa darba yeroo dubbatantu jira. Ogbarruun jiruuf jireenya ilma namaa sanatti bifa kalaqaan agarsiisa. Kalaqa jechuun uumeedha. Haala kaleessa jirurraa sana. Amma erga uumamee dhufe immoo halluutu dibamaa jechuudha. Halluu dibamaa hin miidhagfama. Kun immoo maa inni dhimma filannoo jechootaa
dhimma cina galaan dubbachuu tartiiba yaadaa qindeessuu wanti kun bareedina sana tumsa akkitti asoosamni tokko qindaa'uu fi seenaan nama dhuunfaa tokko qindaa'u amma adda adda asoosama sana dhaggeeffachuu jaallatan namni seenaa sana dhaggeeffatu seenaan sun dhugaadha garuu kalaqan qabu kalaqa duukaa immoo miidhaginni sun dibanni sun irra jiraachuu dhiisuu malaa jechuudha egaa amma isin oduu dhiyeessuu dandeessu oduu sana qalama yookaan halluu dibuu dandeessu halluu yeroo dibdan baay'ee bareeda garuu kalaqa miti sun gabaasa dhugaati malee garuu akka namni alaa dhaggeeffatu gurrisa hawwatu kan godhu halluu dibame sana akkaataa itti oduun sun dhiyaate jechuudha egaa ogebarruuni kalaqameera garuu halluu sana hin dibamne taanaan miidhagfamne taanaan hammallee hawwattummaa irratti hin hanqata waan ta'eef wanti kun lamman walitti dhufee ogebarruudhaaf bu'uuraa jechuudha. Ogbarruu tokko ogbarruu kan jechisiisan egaa kalaqummaa fi miidhagummaa kana guuttachuu qaba yoo kana guuttate ogbarruu sun akka ogbarruutitti ulaagaa sana guutee calaqqee addunyaa kanaa ta'ee hawaasa sanaaf waan barbaachisu kan ibsu ta'uu isaati kan naakaasaa jirtu. Mee namni tokko kitaaba tokko barreessuudhaaf waan inni guuttachuu qabu dursaan mee maali? Namni kitaaba barreessu tokko wanti inni guutuu qabu jira kitaaba barreessuun qaba jedhee karoorseera yoo ta'e fuuldura dubbisuu qaba. Keessumaa naannoo waan irratti barreessuu barbaade sana tarii ogbarruu irratti barreessuu barbaade tarii xiinsammuu irratti barreessuu barbaade tarii seenaa irratti barreessuu barbaade yookaan kabiroo ta'uu danda'a waan saayinsii ta'uu danda'a waan ani amma barreessuuf ka'e kana namni biraan akkamitti barreessee jedhee ilaaluu qaba jalqaba. Yeroo kana waan lama argata akkamitti akka wanni inni barreessuu barbaadu kun barreeffamuu fi lammaffaa immoo qaawwa jiru argata. Waan amma kitaabni inni barreessuuf jedhe kun waan kaleessa barreeffame irra deebi'uuf deemamoo amma waan qaawwa jiru duuchee bifa adda ta'een dhiyeessuuf deema kan jedhullee ilaaluu fi fuuldurri dubbisuudha inni jalqabaa. Erga dubbisee waan naannoo isaa jiru sana to'ateera yoo ta'e waan naannoo wanna irratti barreessuu barbaadu sana to'ateera yoo ta'e addeebi'ee waa'ee waan barreessu sana yaaduu jalqabaa. Yoon akkamittiin hawaasa koo biraan gaadha. Amma yeroo barreessinu egaa dubbisaa keenya yaanna eenyu dubbisaan koo jaarsoliidha ijoollee xixiqqoodha nama dargaggoota warri ani waan kana dhiyeessuufiif ka'e kun kitaaba koo immoo akkamitti ilaalu kan jedhu dura murteessaa jechuudha. Erga akkas ta'e abbaa kitaaba isaa dubbisu adda baafateera. Namni hunduu dubbisuu mala garuu xiyyeeffannoodhaan eenyutu dubbisuu barbaada barattootatu dubbisuu barbaada jaarsoliitu dubbisuu barbaada namoonni sun amantii maalii akkamii fa'aa hordofu wantoota baay'ee jiruuf jireenya keessatti waan isaanii wal qabatu yoo kan hin ilaalle ta'e balaa uumuu danda'a. Sana erga ilaalee booddee to'ataa jechuudha. Amma egaa ijoolleedhaaf dhiyeessa taanaan waan ijoolleedhaaf ta'udha kan inni qabatee dhufu. Yoo nama guddaadhaaf dhiyeessa ta'e kun jira. Lammaffaa beekumsaa amma dhiyeessuuf ka'e kana namoonni isaa olii akka itti fayyadamuu danda'an fa'aa sadarkaan irra jiru sadarkaa isaa gadiitiinis warri jiran akkamitti fayyadamuu danda'u. Amma sadarkaa humni ofii isaa irra jiru immoo maal fakkaata? Amma sadarkaan amma irra jiru kanatti uummanni waan narraa eeguu qaba. Amma sadarkaa sanatti narraa eegamu sana fidadhee hin dhumne yoo ta'e hojiin koo bu'aa dhabuu danda'a jechuudha. Kana hunda naannessee erga to'atee booda gara hojiitti seenaa jechuudha. Baay'ee gaariidha. Daawwattoota keenya daawwachaa kan jirtan qophii malkaa aartiiti. Aartiin Oromoo immoo xiyyeeffannaa marii keenyati. Barsiisaa fi barreessaa Fedhasaa Taaddasaa waliin yeroo gaarii dabarsaati kan jirru. Isinis mariin keenya akka isinitti tole abdiin qaba. Fedhasaa mee kanan kaasee fi waan ta'e hubadheetan. Akka fakkeenyatti kitaabilee ati barreessite keessaa kan bu'uuraalee ogbarruu Oromoo jedhu booda tokko isaatiin qabiyyee isaa laalla. Akkan argadhetti akkan dubbisetti jalqaba seensa isaa fuula jalqabaa irratti gulaaltota barreeffama kana PhDs warra qaban maastersiis warra qaban aartistoota illee dabaltee namoota 5 waan kana akkasiif dubbisan akkasiif qeeqan kan goote.
kitaaba tokko tokko irratti immoo nama tokko faa yookiin nama lama faan arga. Namoota kana ogummaa akkasii ogbarruu irratti qaban, aartii irratti qaban achirratti affeertee kitaaba kana barreessuun kee qulqullina kitaaba kanaa keessatti mee shoora maalii si gumaache? Baay'ee gaariidha. Shoora guddaa gumaachee sana kaasuun dura achi deebi'een waa'ee kitaaba bu'uuraalee ogbarruu jedhu kana waan muraasa dubbachuu fedha. Bu'uuraalee ogbarruu Oromoo kan jedhu kana yeroon Jimmaatti baradhu digirii koo jalqabaa utuun baradhuun jalqabee yeroo sana ijoollummaadhaan inni hojjedhee kitaabni sun subii kan jedhu kanadha jechuudha. Subii kan jedhu kana bu'uuraalee ogbarruu Oromooti. Booda kitaabi kuni sadarkaa barnoota adda addaatti akka barbaadamutu natti himame. Baay'ee kitaaba gaarii ta'u garuu kitaaba kana cimsuun akkanarra jiru. Jalqaba irratti maqumti isaa subii jedhamee moggaafamuun qabu asoosama fakkaata. Kanatti barreessite saayinsii waan ta'eefi kuni fooyya'uu qabaa ilaalchi jedhu hayyoota biraan bira dhufe. Nummoo nama hin dhaggeeffannu yoo ta'e barreessitoonni dubbistoota illee barreessitoota akka keenyaa illee hin dhaggeeffannu yoo ta'e bu'aan buufnurra miidhaa nu geessifnutu cimaa ta'uu mala. Kanaafuu dhaggeeffachuun irra jira, hanqina koo sirreessuun irra jira jedheen kitaaba kana subii kan jedhu irraa kaasee jechuudha. Isa booda bu'uuraalee ogbarruu kan jedhu kanaan kitaabicha hojjechuuf ka'ee haa ta'uuti amma egaa waan Oromoo keessaa akkuma sila jedhee waan Oromoo keessa yeroon sakatta'ee ilaalu waan kana fakkaatu irratti namni kitaaba barreesse hin jiru. Kanaaf immoo kitaaba sadarkaa isaa eeggate tokko barreessuun qabaa kan jedhu tan amanee jechuudha. Kanaafuu isa kana yeroon hojjechuu jalqabu nan haaresse kitaaba sana waggaa 3 fi ofii kootiin irratti hojjedhe qorannoodhaan gadi bu'ee hawaasa dubbisuudhaan jira miti amma termootumto gibarruu keessa jiranii jechootumto gibarruu keessa jiran baay'een isaanii illee sirriitti kan Oromoo calaqqisiisan miti. Kanaafuu kana fakkeenyaaf walaloo keessatti yoo fudhanne walaloon mana rukutaa jedhu walaloon mana rukutaa gaafa jedhanii jaarsolii gadi bu'ee dubbise mana rukutaan kun sirrii moo sirrii miti jechuuf naa geeraraa jedheen geerarsa isaanii barreessee geerarsa isaanii deebisee itti agarsiisee kun mana rukuta jennaan na lolan. Maaliif mana rukuta na arrabsuu dhufteeti jedhan. Amma kanarraa yeroo laallu afaan biraatirraa kallattiidhaan hiikamee malee afaan Oromoo miti. Amma sun kallattiidhaan tarii beetmattaa maaloo sanarraati dhufe kallattumaan. Kanaafuu kanamee afaan Oromootti akkamittan firoomsa kan jedhu waan baay'een hojjechuu yaale. Kanaaf maal jennu ree jedhee isaanuma gaafadha. Yeroon gaafadhu maal naan jedhu wal unata jenna. Wanti akkasii kun waan safaraan wal gitu kana waan jechaan waan wal fakkaataa kana jedhanii waan aadaa keessa jiru waan baay'ee naa kaasanii yaadicha na amansiifnaan fakkeenyaaf isa wal unatatti jijjiiree jechuudhaan. Waan sila Oromiyaa keessatti mana rukutuudhaan beekamu kana egaa wal unatatti deebisanii sagalee wal fakkaatuun egaa walaloon amala muuziqaa qaba. Sagalee wal fakkaatuun xumurama kan sagalee wal fakkaatuun xumuramu sana wal unata yoo jennu kun afaan Oromoo urgaa Oromoo ta'a jechuudha. Mana rukuta kan jedhu sun garuu kabiraati waan ta'eef keenyumaan fayyadamuu qabnaadha. Akkasi waan kana fakkaatu baay'ee hojjedheetan kitaabicha qorannoodhaan jabeessuutu narra jira waggaa 3 irratti hojjedhe isa booda waggaa tokkoof immoo nan gulaalchifadhe ofii kooti kan dhuunfaa koo jechuudha. Ergan gulaalchisee booda yaadanaa kennameen deebisee galchee yeroon gulaalchisu eenyutu eessatti na gargaara kitaaba kana keessatti kan jedhu kitaabni kun qabiyyee adda addaa qaba. Qabiyyee kana keessatti eenyutu diraamaa irratti na gargaara. Kanaaf artistiin hin jiru taanaan nama diraamaa waa'ee diraamaa naaf ilaalu eenyutu asoosama irratti na gargaara. Namni ogbarruu irratti amma PhD itti barate jira. Eenyutu waa'ee afaan isaatii na ilaala. Warri linguistiksii kana maaloo kana xiinqooqaa hawaasaa kanaan digirii 3ffaa maal eebbifaman jiru. Kanaaf jara kana adda baafachuun qaba gadi taa'ee adda baafadheen isaaniin akkuma dhuunfaatti dubbisee dhugaa dubbachuuf qarshii tokko illee utuu hin kaffaliniifidha kan isaan naaf hojjetanii. Ergan kana fixee booda yuunivarsiitii amma immoo kitaaba kana guddisuun qaba gaafan jedhu maqaa addaa qabattee bahuutu irra jira. Anillee ittiin guddachuun qaba yaada jedhuuf yuunivarsiitii keessatti namni hojjeteen guddata namni hin hojjenne achuma ta'a. Kanaaf na hojjechaan jira waan ta'eef afaan kanaan guddachuun qaba anis kan jedhuufi yeroon qoradhu yuunivarsiitiin ofii isaatiin riiviyuu gochisiisa yoo ta'e kitaaba kana sadarkaa irra assistant professoriitti na guddisuu danda'a. Maasters irraa namni tokko gara professora gargaaraatti guddachuu danda'a. Sila professora gargaaraarra jira yoo ta'e immoo gara associateetti yookaan itti
sadarkaana piroofeesariitti guddachuu danda'a. Kanaaf maalin jedhee kitaaba kana naaf madaaluu akkasiin madaaltanii kitaabni kun barnoota jedhame kanaaf hin tolaa dhuguma hawaasaaf bu'aa qabaa kun madaalamuu qabaa jedhee yuunivarsiitiitti kenne. Yuunivarsiitiin nama ani hin beekne biyya yuunivarsiitii ani hin beekne itti ergeetu madaalchisee jechuudha. Jarri koomentii kennanii waan sirreessuun irra jiru sirreessaa kitaabni kun sadarkaa akkasiitti koorsiin amma inni ittiin baratamuu danda'a. Amma koorsii 5 oltu ittiin baratama kitaaba kanaanii isaan konfirmi godhanii isa booda gaafa isaan mirkaneessan yuunivarsiitiin natti deebisee isa sana immoo waggaa tokkoon irratti hojjedhe yaada isaan naa kennan kitaaba dubbisee maal godhee sadarkaan kitaaba keenyaa sadarkaa kana qaqqabuutu irra jira. Kitaaba hayyoota nama 5 oliin nama 7 natti fakkaata yuunivarsiitii Jimmaatti hojjetamee booda ergan maqaa argadhee booda kan hin galchu jechuudha. Yuunivarsiitii Jimmaa, yuunivarsiitii Haroomayaa, yuunivarsiitii Finfinneef ergame, yuunivarsiitiin Finfinnee utuu milkaa'in hafee yuunivarsiitiin 2 immoo madaaluu waan danda'u yuunivarsiitii Haroomayaatii fi yuunivarsiitii Jimmaatiin xumurame dookteroonni 2 dhimma kanarratti naaf hojjetanii maqaan isaanii iddoo sanarra jira. Kitaaba kanarratti yaada naa gumaachan karaan ilaalee gaaffii waan isaanitti ta'e yeroon ilaalu hawaasatti yeroo gadi ba'u immoo gaaffii akkamii ta'a isa sanallee sirreessuun irra jira. Kanaaf waggaa 2 immoo yeroo gulaallii ture waggaa 5 kitaaba kanarratti hojjetame anis gara piroofeesara Gargaaraatti ittiin guddadhee kitaabni kun sadarkaa kana ga'ee jechuudha. Baay'ee gaarii dhagaa namni tokko kitaaba tokko barreessee hawaasa biraan gahuun dura akka muuxannoo gaariitti waan asirraa fudhannu tokko kitaaba hedduu dubbisuu qaba. Lammaffaa immoo hayyoota yookiin ogeessota keessattuu afaan irratti hojjetan irratti immoo agarsiisuu qaba. As keessatti immoo hojiin aartistiis waan barreeffama sana keessatti calaqqisuu fi aartistootas immoo yoo agarsiise yoo mari'achiise qulqullinaa fi hawwattummaa fudhatamaa kitaaba sanaa waan hedduu gumaacha waan ta'eef daawwattoonni keenya muuxannoowwan gaggaarii barsiisaa fi barreessaa Fedhasaa Taaddasaa akka isin bira ga'ee abdiin qaba. Warri kana booda barreessuu barbaadullee muuxannoo kana fudhatee itti deemuu akka qabuu fi hanqinoota jiran sirreessuudhaaf illee gargaara waan ta'eef yeroo fudhatanii dubbisanii mariisisanii hawaasa biraan kan ga'an taanan galiillee ittiin argatu hawaasa keenya illee ittiin barsiisu afaanichallee ittiin guddisu waan ta'eef kuni muuxannoo gaariidha. Egaa barsiisummaa keetiin hojiin barsiisummaa akkuma jirutti ta'e barattoota hedduudha kan barsiisaa jirtu. Mee aadaan dubbisuu hawaasa keenya barattoota keenya namoota keenya mee maal fakkaatame waan taajjabdeerra? Egaa waggaa 10 fi waan dubbisuu kana waan oge barruu kana irratti hojjedhee jira. Keessumaa magaalaa Naqamtee amma jiraadheetti waggaa 6 mana kitaabaa banee namoonni kitaaba dubbisuun carraa akka argataniif haala mijeessuuf yaalaan ture. Itti milkaa'eeras iddoo baay'eetti namoonni baay'een kitaaba dubbisuuf carraa argatanii jiru. Kana keessatti yeroon ilaalu gara jalqabaa bara 2007 amma 2009 kana gidduun yeroo ogbarruun Oromoo dubbisuudhaaf carraa gurguddaa itti baname ture. Dubbistoonnis dhimmoota adda addaa keessa barbaaduuf kitaaba dubbisu turanii. 2009 booda wantoonni jiran gadi bu'uu jalqaban. Haaromsatu dhufee inni kaan nu bilisoomni irra jedhee inni kaan kitaabni nu barbaachisu abaluufaayyuu jiru jedhee sooshaal miidiyaanis hundee jabeeffatee namoonni smaartifoonii kana harkarra qabaachuu jalqabanii sababoota adda addaatii fi kitaabni gadi bu'uu jalqabee kitaaba dubbisuun gadi bu'e jechuun kitaabni hin gurguramu jechuudha gama biraatiin. Namni yoo kitaaba hin bita ta'e kitaabni hin dubbifama. Warri bitan immoo kitaabicha dubbisuu isaanii maaliin bartu yaada isinii kennu. Yoo karaatti isin argan yookaan bilbilanii yookaan miidiyaadhaan yookaan imeeliidhaan kitaabarra kee keessatti inni iddoo akkasitti akka jette sun maaloodha. Yookaan immoo kitaabni kun na gammachiiseera ogbarruu Oromootiif coba akkasii dabalte jedhu warri dubbisan. Warri waan na jaallataniif narraa bitan immoo fuudhanii mana kaa'u. Amma warri sun dubbisaan jiran jechuudha. Wantoota baay'een ilaale kana keessatti
dhiibbaan adda addaa jira. Dhiibbaan sooshaal miidiyaa kun wanni akka feesbuukii wanni xixiqqoon akka teelegiraamii maaloo kun nu gowwoomsaa oola. Sababa sanaan gaafan ilaalu aadaan dubbisuu keenya isheen xiqqoo waggoota muraasaaf ol kaate sunu deebitee akka isheen gadi buute argee jira. Egaa sanarraa maali nu badha akka waliigalaa aadaan dubbisuu keenya baay'ee booddee tafee akka jiru. Dura nama kitaaba nu barreessuu dhabnee jedhame. Kanaafuu erga afaanni kun afaan barreeffamaa afaan barnootaa ta'e qorannoo fi qo'annoon adda addaa ittiin erga hojjetame kitaaba wanti qo'annoo fi qorannoo irratti hundaa'e kun kitaaba ta'e erga bahe nama meeqatu dubbisaa jiran gaaffii biraadha. Namumti barsiisu kun mana barumsaa keessatti kolleejjii keessatti yuunivarsiitii keessatti ammam waan haaraa dhufaa galaa jiru kana sammuu isaatti fudhataa jira. Fakkeenyaaf yuunivarsiitii keessaa walaloon mana rukuta jedhanii kan barsiisaa jiran hin jiranii. Sababa dhiyeesseen jira asirratti ani sababan jecha sana jijjiireef jecha sana lakki jechi kun mana rukutaadha na taa'uuf anaan mormuu fi utuun argiin isuma kaleessaatti fufsiisuu waan biraati. Anaan mormuuf taanaan baay'ee gaariidha. Yaadaani wal kan mormuun nurra jiru waan ta'eef namni hojii wal fakkaataadhaan dhufee waan irraa adda ta'e sababa fidee dhiyeessuutu irra jira. Fakkeenyaaf yuunivarsiitii keessatti mana rukutaa waan termoota adda addaa kana isuma sana kan jedhaa jiran kolleejjii keessatti sana mana barumsaa keessatti barattoonni sanuma barachaa jiru har'allee maalirraa dhufe kun dubbisanii sammuu ofii waan haaraa dhufe tokkotti firoomsuu dadhabuun waan mul'atu kanarraa maal argina namumti kitaaba dubbisaa jiraa gaaffiin jedhu wanta guddaadha. Kanaaf aadaan dubbisuu keenya baay'ee gadi bu'aadha. Baay'ee kitaabni afaan Oromoodha amma dhugaa dubbachuuf maxxanfamee callisee akka inni istoorii keessa jiru iddoo baay'eetti hin beeka kanuma koorraa kaasee waan hin arguuf kitaaba koo namni jaallata tarii carraan ittiin bira ga'uusaa akkamiin gaaffii biraati. Kitaaba koo iddoo kamittiyyuu nama jibbee kitaabni kun sirrii miti naan jedhe hin jiru. Itti gammada jechuudha gaafa dubbisu. Garuu bira ga'ee argateera argee immoo lafa kaayee sokkeen gaaffii biraadha. Dubbisuudhumaaf namni fedhii qabu hammamii gaafa durii gaafa konkolaataa keessatti eenyu yuunivarsiitii dhannu eessa dhannu gazeexaa binnee kitaaba ofirraa qabnu dubbisaa deemna. Dhaloonni ammaa garuu waan inni hojjetaa deemu kunoo ismaartifoonii kana gaggalagalchaa oola achirraa abaluu har'a maal jedhee feesbuukii qotaa oola. Kun immoo akka nuyi bara jiraannu hunda harka namaa laallu nu godhe yoo dubbisne malee immoo waan haaraa fiduu hin dandeenyu. Faranjoonnis maal jedhu the reader is the leader jedhu namni dubbisu yeroo hundumaa dursaadha yookaan hin hooggana. Kanaaf tarii carraan dura deemnee hoogganuu keenya iyyuu jabaachuu isaatiif dubbisuun keenya iddoo guddaa qaba. Rakkina kanatu jira hawaasa keenya keessa. Miidiyaan hawaasaa dubbisuu irratti aadaa dubbisuu keenya irratti dhiibbaa uumee jira. Aadaa dubbisuutis laaffisee jira. Amma immoo koronaan egaa dhufee asii barattoonnis mana isaanii jiru. Namoonni baay'een sochii waliigalaatirra haalli isaan itti of qusatan jira. Amma wanta dabalii qaba egaa mana seenanii booda ammas miidiyuma hawaasaa kana qotaa oolumoo kitaabilee dubbisuu irratti mee wanti jijjiiramee yoo jiraate kitaaba maxxansitanii hawaasa biraan geessanii jirtu waan ta'eef gaafa namni dubbisu dabalu carraan baay'ina maxxanfamuu ammasuma dabala. Galiinillee ammasuma dabala. Mee kanaan alaallu. Omaa wanti dabale hin jiru. Maaliif hojjettanii waan amaleeffannaan keenya ganamaa sun wanta jijjiiramu hin qabu. Namni walitti yaa'ee waa'ee koronaa irra reediyoon maal jedhee nama meeqatu qabamee nama meeqatu akkana ta'ee nama meeqatu damdamatee galee kana dhaggeeffataa waan kun sooshaal miidiyaa jiru waan kana hordofaa oola yoo kanaachi immoo tarii TV kana laala fiilmii laala yoo akkuma addunyaattu amma warri indaastirii fiilmii qabanii akka isaan galii guddaa argatan dhibee kana keessa namni fiilmii ilaaluutti yeroo dheeraa akka inni dabarsaa jiru miidiyaa addunyaatiin maaliinuu dubbatamaa jira kana quba qabdu jedhee yaada. Utuu kun aadaan dubbisuu dabaleera ta'e silaa warri mana kitaabaa ana na rakkisu kitaaba kee kana maxxansi kitaaba kee kana dabali kitaaba kee kana fidi namni baay'ee barbaadaa jira yookaan barreessaa isa tokko yookaan eebbisaa baay'isaa rakkisu abaluun rakkisu orooliyaan Daani'eliin rakkisu barreessitoota jiran kana kitaaba keessan dhiyeessaa jedhanii rakkisu turan amma sun homtuu wanti dhaga'amu hin jiru namni homaa kitaaba dubbisaa hin jiru inni kitaaba maxxanse istoorii keessa kaa'ee jira.
achuma mankuusa kitaabaa keessa kitaabni tuulameeti kan taa'u kanaaf dhugaa dubbachuu fi namoonni yeroo natti dubbatan ijoolleen babarreessan kun birrii 60,000 namni kitaaba maxxansee akka waliigalaa qarshii 15,000tti deebisee gurguratee jira. Kitaaba 60,000 maxxansee jechuudha. Kan kollee waa hedduu dubbachuu danda'a. Sunaafuuti kiraayisisii guddaan barreessitoota irra jira amma. Maaliif jennaan wanta isaan hojjetanii hawaasaaf gadi baasan kana hawaasa harkaa fuudheen ilaalu yoo ta'e kitaabni maxxanfame kun gabaatti hin bahee gabaadhaan gurguramu yoo ta'e egaa kun rakkina adda addaa qaba. Uummatatu dubbisuu didee qofaaf osoo hin taane eenyutu immoo uummata biraan ga'aa jiraadha gaaffiin biraan. Ana mootummaan kitaaba kana baadhee deemeen gurgura jedhee naan mijatu sababan hojii qabuuf. Ijoollee rakkoo adda addaa qaban walitti qabee faa gurmeessee akka isaan deemanii gurguraniif haala tokko tokko mijeessuuf yaalee jira. Gaafa isheen birrii 6,000 harka taatu bilbila cufatanii badu. Dubbisaadhaaf barreessaadhaaf wanti tolee hin jiru akkuma walii galaa. Dubbisaan immoo tarii giddugala yookaan wiirtuu irraa kitaaba kana argatee bitatus dhabeera ta'a. Gaafan ilaalu. Hin dubbisanii murteessuu ko fuuldura kitaaba isaan bira ga'e immoo kitaabii carraattiin isaan bira ga'u immoo argateeraadha. Amma Oromiyaa guutuu keessaa iddoo akkasitti kitaaba ergaa akkana godha. Manni kitaabaa achi hin jiru taanaan akkamittan erguu danda'a. Manni kitaabaa sun immoo bifa kamiin kitaaba sana fudhata. Oromiyaa guutuu keessatti hawaasi keenya daldala akkasii irratti bobba'ee jira. Manneen kitaabaa manneen dubbisaa Oromiyaa keessa jiran annee yoo ilaalle kitaaba afaan Oromoo immoo afaan biraatu jira. Suni rakkina biraati. Dubbisuudhumaaf iyyuu garuu akkuma dhuunfaattu ana quunnamee namni harkaa fudhachuuf iyyuu gaafan ilaalu hanqina guddaatu jira maaf malee yeroo koronaa kana keessas namni dubbisaa hin jiru. Kitaabuma dubbifamu keessaa kitaaba gosa baay'eedha kan jiru asoosamni jira. Kitaabileen seenaa jiru. Kitaabileen immoo qorqalbii akkasumas xiinsammuu irratti barreeffaman jiru. Kan siyaasatis jira. Mee kanneen gidduudha. Isa kamtu gabaa qabaa isa kamtu jaalatamee dubbifama amma muuxannoo amma jiru. Egaa amma kana yeroo ilaalu ani kitaaba xiinsammuu tokko afaan Ingilizii irraa hiikeen ture daandii milkaa'inaadha asitti hin dhiyeessine malee. Daandii milkaa'inaa keessatti yeroo inni kitaaba sana maxxansu kitaaba sana 4,000 maxxansee ji'oota muraasa booda gabaarra hin jiru dhume. Fi akkasuma ijoollee waan dubbisan illee waan tokko tokko yeroo ilaalu kitaaba xiinsammuu kana waan jireenya namaa jijjiiru kana abdii qabda waan namaan jedhu kana namni akka dubbisu quban qaba. Caalaa uumatti asoosamoota kana caalaa walaloofaa maal kan jennu waan saayinsii nuyi jennu kana caalaa namni kan inni dubbisu sadarkaa tokkoffaa irratti xiinsammuudha. Kitaaba waa'ee saayikoloojii namaa namni akkamitti sammuun isaa haaromee jireenya isaa jijjiira kan jedhu. Namoonni dubbisan dhugaadhumas jireenya isaanii ittiin jijjiiran jiru. Lammaffaa irratti namni kitaaba seenaa dubbisuu barbaada. Maaltu jira kaleessa kan jedhu baruu waan barbaaduu fi namni kitaaba seenaa dubbisa lammaffaa irratti akka sadarkaatti yeroo kaa'u warri kaan sadarkaa keessa galuu isaanii iyyuu nan shakkaa yeroo tokko tokko beekamtiidhaan dubbisa namni. Namni waa miidiyaa irratti beekameera yoo ta'e waan ta'eera yoo ta'e kitaaba baaseera yoo jedhame kitaaba sana adamsee kan dubbisu jira. Ani amma kana dubbisee aadaa dubbisuudhaan jedhu. Namichi waan beekamaa ta'eef kan kitaaba isaa dubbisa yoo ta'e kun aadaa dubbisuutiin jedhu. Namicha gargaaruu yookaan immoo waan namichi jedhu hin jaalladha waan ta'eef qofan dubbisa. Akkas taanaan barreessitoonni baay'ee hojii gurguddaa hojjetan baay'een dhokatanii jiru. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e kitaabni isaanii barootaan jireenya namaa keessatti hojii kan hojjetu kitaaba baay'ee beenna. Kaleessa maxxanfamaa kan ture kitaaba kan obbo Gaaddisaa Birruu fudhachuu dandeenya. Kitaaba isaan barreessan hunda yoo ilaaltan achi keessa dhoksaa dhaloota keessa qaariyootu jira. Garuu obbo Gaaddisaan baay'ee waan kana irratti hin beekaman yoo ta'e namni kitaaba isaanii dubbisu taanaan kun aadaan dubbisuu jira jechuu hin dandeenyu. Fedhasaa waan beekaniif kitaaba fedhasaa dubbisanii tola isaan immoo namni hin beekamne tokko kitaaba maxxan amma nuti nama adamsina osoo hin taane kitaaba adamsuu nurra jira. Kitaabi sun maal of keessaa qaba kan jedhu ilaaluu qabna malee sababa beekamtiitiif yookaan dhiifama naa godhaati sababa tiivoozoo wayii jiruuf akka rukuttaan jiruuf kitaaba dubbisuu nurra hin jiru. Sunis ogibarruu Oromoo irratti dhiibbaa fideeraa laata kan jedhu shakka. Baay'ee gaariidha egaa namoonni keenya baay'een isaanii mana isaanii meeshaalee babbareedoo qabu. Garuu mootu kitaabilee babbareedoo sammuu namaa qaran bitanii akka dubbisan dhalootatti akka dabarsanii asumaan immoo wanti dhaamtuuf hoo jiraatame. Egaa mee jiran dubbiin keenya kun icciitii baay'ee of keessaa qaba.
icciitii kana immoo kitaaba keessa arganna. Tarii maal ta'uu barbaannaa nuyi? Barsiisaa gaarii ta'uu barbaannaa? Yookaan daldalaa bareedaa daldalaa sooressa ta'uu barbaannaa? Yookaan immoo addunyauma kana keessatti hojii adda ta'e hojjechuu barbaanna yoo ta'e kana mana keenya siree keenya irra ciibnee hin finnu dubbisneeti. Keessumaa aadaa warra Afrikaa kana irratti yaada yeroo kenna warri faranjii maal jedhu tarii warqee qabaattee warqee sana mana koo keessaa hattuun hin fudhatti jettee sodaa qabda yoo ta'e kitaaba karaa bukkee jiru keessa warqee sana kaa'i qulfii keessaa fuudhiiti warqee kitaaba keessa kaa'i hattuu yoo dhufte akka Afrikaatti kitaaba hin fuutu. Kan isheen kukkuttu qulfii manni furtuu mana keessaa jiru cirtee balbala sana cabsitee achi keessa warqee barbaaduudha. Booda alaa deebitu kitaabni lafa jira kitaaba bira darbattee lafa buuftee sokkitii warqee kee deebitee achi keessaa fudhatta jedhu. Kuni waan dhugaati. Namni kitaaba lafaan kaasu. Nama kitaaba hatee deemu argitan nama qarshii hatee deemu malee. Moobaayilii hata malee namni kitaaba kana yeroo laallu maa inni dhugaa dubbachuuf wanni baay'een kitaaba keessatti hafuusaa as keessa warqeen dhaloota jijjiiru jiraachuusaa jechuudha. Namni yoo kana argate daandii irra ba'uun irra jiru irra ba'uu qaba. Waan barannu qofaaf dubbisuu hin qabnu jireenya keenya jijjiiruuf dubbisuu qabna. Ta'uu kana lammaffaa namoonni waan gati jabeessa baay'ee bitatu kennaallee walii kennu. Warqeellee maalillee gaariidha. Garuu kitaaba nama meeqatu bitee walii kenna. Beekumsi guddaan kitaaba keessatti hafee haa ta'uti rakkinni guddaan maa inni ilaalchi keenya kitaabii waan gaarii miti waan gaariidha jennee waan hubachaa hin jirree fi waan gaarii asitti dhiibnee bakkee barbaadaa jirra. Dhaloota kitaaba dubbisuutti haa guddifnu amma danda'ametti waan gochuu dandeenyu. Amma namni tarii ikoonoomii dinagdeen isaa gadi bu'aa ta'uu danda'a mijatee fi ta'uu dhiisuu danda'a. Haa ta'u malee tudhannee buna dhunneeti nama lama taanee birrii meeqaan buna dhunnaa magaalaa Finfinnee keessa kitaaba tokko garuu kitaaba birrii 30 birrii 20 birrii 50 birrii 60 jira baay'ee miti. Waa bituuf yeroo baanu 100 meeqa finnee kan deebinu kitaaba birrii 60 bitu nama tokkotti yoo kitaaba laattan jalqaba ishee dugda duuba gatii ilaala birrii 60 jetti taanaan lafa kaa'ee sokka. Kanaaf mee kitaabichaaf gatii alaannu qarshii sana osoo hin taane ani yeroo tokko tokkotuun gabbaaseefaa tolayyuu namaa hiree kan jedhu keessan gala yeroo tokko tokko sababa kitaabii maaliif lafa ta'a jedhee yeroo yaadu. Haa ta'u malee horiitti baasee maxxansee namni ispoonsir na godhellee hin jiru amma yoonaatti jechuudha. Booda yeroon ilaalu kuni sanaan rakkina biraa keessa waan na buusuu fedheen kitaaba lafa kaa'ee ta'a. Beekumsi guddaan dhaloota keessa qaari'uu qabu garuu eessa jira? Callisee mankuusa namaa keessa jira iddoo baay'eetti yoo laalle kanaaf bitanii haa dubbisanii yoo dubbisan hin dursu namni dubbisuutu booddee deemu argee hin beeku. Barataan baay'ee dubbisu cimaadha. Yoo dhuma sadarkaa bahuu baatellee hin darba iddoo jiru sana warri dubbisuu dhiisanii bakkee keessa jooraa turan garuu yeroo isaan daree sana keessatti hafantu jira. Kanaaf dubbisuuf gatii alaannu hin jedhu. Daawwattoota keenya daawwachaa kan jirtan qophii malkaa aartii hogbarruu irratti mari'achaa kan jirru mariin keenya ammas akkuma itti fufetti kan jiru. Egaa dhaamsa darbaa jirurraa kan hubachaa jirru namoonni afaan Oromoo akka guddatu barbaannu ijoollee keenya immoo beekumsa qaramanii saayinsii fi teekinooloojii keessatti shoora isaanii akka gumaachan barbaannu hundi ijoollee keenyaaf kitaaba afaan Oromootiin barreeffaman binnee fi akka isaan dubbisan haa kakaasnu bira haa dhaabbannu yaada jedhudha. Fedhasaa amma karaa hojiiwwan barreeffamoota keetitti darbuuf taana jalqaba irratti kaasnee turre gaa waliigala kitaaba 5 kan barreessite afran isaanii afaan Oromootiin kan barreeffamanii afaan Amaarattis kan hiikaman jiru. Mee kanuma irratti xiyyeeffanna barnoota kan dabarsanii fi bifa asoosamaatiin kan dhiyaatanii ogbarruu irraa kan booraalii ogbarruu Oromooti kana ergammaas kaasaa turte. Kana mee waan qabiyyee isaa ijoo isaa daawwattoota keenyaaf maaliif kana qopheessuu akkasii kakaasee achumaan haa ibsime. Bu'uuraalee ogbarruu kan jedhu kana kitaaba kana qopheessuu fi kan na onnachiise
yeroon digirii koo jalqabaa barachuuf yuunivarsiitii galuu kitaabuma tokko waan irraa dubbisnee waa'ee ogbarruu hojjennuudhaan kan hin baradhu folkloorii fi ogbarruu Oromooti. Kanaaf waa'ee ogbarruu dubbachuu fi ganaa achi deebinee okoppii dubbisuu qabna afaan Ingiliziitii Fenegaaniin dubbisuu qabna kan biroo dubbisuu qabna afaan Faranjii sana addeebinee hiikuun immoo hojii biraa nutti ta'e. Ammumallee akkasuma ijoolleen afaan Oromoo amma sadarkaa digirii sadaffaatti yuunivarsiitii keessa barataa jiran rakkinni guddaan isaan mudatu afaan biraarraa achi as fiduudha. Hojii lama hojjennu. Hojiin tokko kitaaba afaan Ingilizii dubbisna. Afaan Ingilizii sana keessaa yaada fudhanna. Yaada fudhanne sana immoo finnee qindeessinee afaan Oromootti deebisna. Afaan Oromoo sanaan immoo amma immoo qindeeffama biraa qindeessina. Sana hojii gurguddaa akkasii hojjennu hojii lama nutti ta'a waan ta'eef maaliif kitaabni afaan Oromoon hin barreeffamu kan jedhu gaaffii koo ture.